Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee jira jirtu qaqqaaliiwwan qaqqaaliiwwan maatii umma ajab kan taatan obboleeyyan kee hundi keessan fayyanii kee taatan fayyanii gara chaanaala kiyyaa dhuftan. Namni chaanaala kiyyaa haaraa taatan sabiskiraayib gochuu laayik gochuudhaan yaada keessan komentii naaf kennuu hin dagatina. Inshaallah har'aa kalqa ajaa'ibaa wanta namoota hedduun na gaggaafate komentii haarawaa tokko qabsiisee jiru qabee isin dhufeetiin jira. Inshaallah hamma xumura viidiyochaatti obsaan laalaa isin fayyadaa hundi keessaniyyuu. Jalqaba kalxaan kun kan luka nama dhodhoo'uu jechuudha. Akkasuma harkas ta'ee luka nama dhodhoo'u jechuudha. Keessattuu luka yeroo kamuu ni dhodhoonutti nama hedduu jechuudha. Biyyuma Arabaa kanas ta'e ni dhodhoona. Dhodhoo'insa kanaaf tokkoffaa wanti nama saaxilu viitaaminii qaamni keenya hin arganne viitaamin D akkasuma immoo hanqina soorataa keessatti hanqina nyaata zayita qabanii akkas waan akkanaa kanaan wal qabatee luki keenya nu dhodhoohuu danda'a. Ammallee mootiyyuu wantoota keemikaala garaagaraa manaan qulqulleessinu wantoonni sun gaafa luka keenya irra deddeebi'aan nu tuqan nu dhodhoosan fakkeenyaaf kan akka kilooriksii, diitoolii waan akkasii kunneen jechuudha. Keemikaalonni waan itti dabalamaniif isaanan sana of eeggannoo irraa godhuu qabna. Harka keenyallee yeroo meeshaa dhiqnu irraa of eeguu qabna. Akkasuma yeroo mana dhiqnullee immoo hamma ta'e tokkoon xiqqeessinee fayyadamuu qabna. Wanta akka filaashii fa'aa jira. Filaashii fi kilooriksii fa'aa walitti dabalanii ittiin ardii dhiquu fi hammaama garaagaraa dhiquun filaashiin keessattuu afaan illee yoo kan cufattan taate qaama keessan ofiis tokkoon muka keessan finfinnaan baay'ee adagaadha. Ofiin saaxila jechuudha. Alarjikii jabaadha jechuudha. Dhugaa dubbatu filaashiin suni of eeggannoo godha. Yeroo hedduu hiriyoota kan koo hedduutu filaashii sanii hammaama keessatti kufee qoonqoon isaanii injiraamii dhukkuba godhatti baay'ee jira. Waan akka isa irraa of eegaa filaashii kilooriksii walitti naquudha illee hin fayyadamina baay'inaan yoo fayyadamte illee xiqqeessaa walitti naqaa jarri isiniif of hin hilan waan ta'eef isin hin hilan waan ta'eef isin ofii keessaniif of hiluu qabdan jechuudha. Akkuma jarri isin ajajju hunda hojjechuu osoo hin taane lubbuu keessanii sodaachuu qabdan, of funyaan keessan cufachuu qabdan, qaama keessan akka hin tuqne luka keessan irraa fageessuu qabdan, harka keessanillee kun kanumaan osoo jiruu amma mootiyyuu mee furmaanni isaa maali ka jedhu tokkoffaa furmaata isaa har'a viidiyoo tokko qabadhee isin dhufee jira. Tokkoffaa saanaa kanatti kan tuffaahaa kan tuffaahaan kun kana fakkaata kun kan tuffaahaan beektanii adillee yoo qabaatan ni ta'a jechuudha. Kan tuffaahanii garuu filatamaan irra caalan kan tuffaahaadha. Kan kaanillee jechuudha adis qabaatan rakkoo tokko hin qabu luka sham kan isin qamaa ce'e sana jechuudha. Akkamitti akka ofirraa balleessitanii jechuudha isa qamaacee akkatti ofirraa balleessitanii kan tuffaaharraa hamma kana itti naqeen jira. Erga kana ammootiyyuu sooqiddaa sooqiddaa namni kamuu beektanii akkasitti sooqiddarrallee immoo maankaa lama Fakkeenyaaf jechuudha maankaa lama itti naqxanii karaa biraallee mootuyyuu bishaan ho'istanii bishaan lab jedhetti kalii naqxanii akkasuma kanallee naqxanii luka keessan keessatti zafaazafuu yookaan keessa tursiisuu ni dandeessu. Kal tuffaahaa kana egaa akkana goonee booda eegasii sooqidda xiqqoo itti daballaa. Argisiisafis waan hojjetaa jiruufis mootiyyuu ani isin akkatti fayyadamtanitti xiqqoo si furdistanii jechuun luka keessan sirriitti riguudhaaf kan sooqiddi faanti irra caalatti sooqiddi kashan kan jedhamu sun yookaan immoo sooqidda shirakkataa sun osoo jiraatee bareeda. Erga kana kana jechuudha. Ergaa waliin osoonii fi nu hin kuramne iyyuu rakkina tokko hin qabu. Sooqidda xiqqoo akka harkara isin furdanitti sooqidda itti dabalaa gadi taa'a luka keessan lameenuu gamaa gamanatti dibaa raawwadhaa jechuudha. Luka keessan akka qulqulleessanii dhiqxanii booda dibdanii jechuudha. Harkuma keessanii harkuma keessanii ashaatanii ashaatanii jechuudha. Dhidhiibdanii maasaa jagootanii erga sanii kaalsii itti dirachuu dandeetta jechuudha. Kaalsii itti dirattanii yeroo hanga sa'aatii ta'e tokko jechuudha. Kaalsii diratta osoo irraan dhiqin jechuudha. Akkuma kalii kanaa fi soqiddaa riidanitti kaalsii itti godhattan luka keessanitti. Erga sanii deebitee sa'a tokko booda akka sa'a lama booda kaalsii yoo isinitti fuura jechuu kana wajjin ni fuura ergasii baaftanii luka keessan osoo bishaan hin tuusisin jechuudha irraa gadi huuftan hin huuftan jechuudha. Dura isuma saniin isa san huuftan jechuudha. Erga sanii yoo inni immoo akka gogiinsaa ta'e isin jalaa akka gogiinsaa ta'e Isuma kana dhaqxanii tuyxanii jijiistanii luyti keessan ni lallaafa waan ta'eef harkaan irraa gadi huufuu qabdan. Yeroo huuftan san dhakaa garaagaraatu jira, fakkeenyaaf dhakaa akkasuma tokko tokko ka albillee itti gamu hin dhabamu, ka silkaa yookaan immoo shiboo meeshaa dhiqanii itti gamu hin dhabamu jechuudha. Waan akkasii san sun immoo isinitti abaasa malee isinirraa waan hir'atu waan hin jirreef, waan akka shiboo, waan akka dhakaa fi waan akka sakkiina albee yookaan garaagaraatiin ofii hin tuqinaa luka keessa. Hamma fedhee osoo inni kan dhodho'u taate, tooftaan salphaan karaa salphaa inni isinirraa baduun hin jira jechuudha. Yoo isin har'a albeedhaan tuyxanii yookaan immoo tuyyuu waan akka dhakaarratti riguudha baay'isan, itti bada malee isinirraa hin badu. Yoo sun waan bade fakkaate, deebi'ee qaama keessanitti ol dabalee isin dhodho'a jechuudha. Kanaafuu waan akkasii irraa fagaadhaan isinin jedha. Ammallee egaa kana gootanii, kanaan faaqxanii faaqxanii irraa gadi duuchitanii booda jechuudha. Har'uma itti godhee har'uma na addeessuu qaba, har'uma narraa baasuu qabaa miti, beekaa haa. Galgalallee yeroo rafuuf deemtan yeroo muraasaaf akkana gootanii sirriitti luka keessan dhiqanii raftan jechuudha, waan kana dawaa kanatti gootanii. Malee har'uma godhee har'uma kana narraa bada jettanii ofillee hin miidhinaa jedhaa gamanumaan. Erga mootuyyuu faaqxanii ofirraa mootuyyuu dhiixanii geessitanii, ka itti aanu mootuyyuu na wajjin tura, isinitti agarsiisa jechuudha. Ka ittiin aanu maal akka godhuu qabdanii, tokkoffaa waan kana qopheeffadheetiin jira. Ergaa waan kana qopheeffadhee, akkuma argaa jirtanii maankaa tokko vaaziliinii itti godheetiin jira. Maankaa kanatti akka jechuun vaaziliinii kun hamma kana fudheetiin jira. Ammaa illee mootuyyuu zayitii joozel hindii kun waan maankaa tokko ta'u fudheetiin jira. Okay. Zayi vaaziliinii kana kunuun argitanii, tokkuma vaaziliinii original, zayitiin immoo joozel hindii coconut oil ka jedhu kana. Joozel hindiin bifa hedduun jira, kama qabdan fayyadamtanii, kireemii barbaaddanillee kan fayyadamtee irratti godhuu hin dandeessan. Yoo zayitiin hin jirre zayitoonallee bakka buusuu ni dandeessanii. Erga kana nashaarraa hamma kana fuudhee ittiin godha. Xumurarra jechuudha, erga faayixanii luka keessan sirriitti miidhagsitanii ofirraa hanga sukkuumta sukkuumtanii geessitaniin booda kana gootanii jechuudha. Kana mix godhee isinitti deebi'a. Egaa mix godheetiin jira, kun akkuma argutti jirtanii. Nashaa fi vaaziliinii, zayit joozel hindiidha. Argitan jedhee yaada. Egaa akkuma argaa jirtan kun kana fakkaata, erga mix godhee xumuree jira. Innaa kan immoo tuyyuu kun akkuma isinitti hime zayit joozel hindii, vaaziliinii fi nashaadha jechuudha. Ergasii maal gootanii? Irra deebiidhaa yeroo tokko ifa isinii taasisa, inshaallah akka isiniif galutti ifan isiniif godha. Tokkoffaa kuni sooqiddaa fi kaltuffaahaadha. Kana jechuun kunoo sooqidda kanaa fi kaltuffaaha kanaa jechuudha. Xiqqeessitanii walitti naqxan, luka lamaanii akka isinii gahutti jechuudha. Faana luka lamaaniitiif akka isinii gahutti jechuudha. Erga sanii mix walitti gootanii, luka keessan sirriitti itti gootanii, xiqqoo sa'a tokkoof ofirra tursiistan. Ergasii itti deebitanii huuftanii huuftanii, luka keessan erga dhiixanii geessisanii booda, kana nashaa, zayitii joozal hindii gosa kamuu haa ta'u, zayitii joozal hindii, yoo zayitii joozal hindii illee hin qabaanne zayit zayitoon, yoo zayit zayitoon illee hin qabaanne immoo kireemii fayyadamtan irraa, kireemii jaallattan fiddanii, vaaziliinii maankaa tokko fuutanii, kireemicha san asitti gootanii, erga sanii nashaa nashallee fiddanii maankaa tokkotti gootan, walitti mix gootan. Amma kun nashaa fa'aa wajjin jechuudha. Erga sanii daakuu boqqoolloo jechuun nashaa jechuun isinii gala. Erga kana xumurtanii, luka keessan dhiqxanii erga geessitanii, rafuu heddan ta'ee, deemuu heddan ta'ee, hojiitti kaatan ta'ee, kana dibattanii, faana keessan sirriitti massage gootanii ni dibattanii, vaaziliinii itti gootan, kaalsii itti gootan. Kaalsii ittiin gootanii hin bultanii, ganama ufumaa isaa mururuqee jechuudha. Ufumaa isaa jechuudha, kan isin addaan dhodhoohe sun ufumaa isaa guutamaa deemu, ufumaa isaa ururee moo harkumaan harkumaan gadduuchitan irraa jechuudha. Harkuma keessanii sirri sukkuumtanii irraa gadduuchitan malee waan biraa waan tokko ittiin kaleessanii jechuudha. Ammallee kan lukaa hin jira, inni suuraa irratti argitan kuni kan luka Huufu jechuudha. Isa saniin huufuu ni dandeessanii jechuudha. Erga irraa dhiixanii huuftanii irraa dhiixanii booda xumurarra isa saniin huufuu ni dandeettanii jechuudha. Haala salphaadhaan karaa salphaa kanaan luka keessan bareechisuu ni dandeessanii. Kan birallee baay'ee jira, dabalataan illee isinii fida, ammaraacii filannoodhaan itti fayyadamuu ni dandeessu. Har'aan garuu kan fidee isinii dhufe kana fakkaataa. Yoo jaallattan like gochuun dagatinaa, share walii godha. Inshaallah yaada qabdan koomentii naa barreessaa. Nagayaan naa turaa, isin jaalladha, isin kabaja. Wassalaamu.